money hin lakkaa'amu. Money jechuun meaning isaa maal? Is money is bir? Okay? This is the question. Amma namni money yeroo jedhu money daf understanding yookaan meaning inni kennu meaning birri jedhutti fudhata. Afaan Oromootiin I hope meaning kun birriin kun in fact qarshii miti. Money osoo haa hiiknu jennee maal ta'a jechuudha? Maallaqa. Okay? Jecha maallaqa jedhu equivalent meaning. Possibly this could be equivalent meaning hinta jedhee yaada. Money kun maal nama maallaqa. Again ደግሞ maalinni birriin immoo maayinni qarshii jechuudha. Birriin qaama manii keessaa isa takka. Manii yommuu jedhamu wealth a property as a whole. Okay? Maqaa property as a whole refer godha. As a whole. Each and everything is your money jechuun dandeenya. Amma fakkeenyaaf kafanni kee loan kee again every property nati qabdu wantoonni konkolaataa ta'uu danda'a wantoota adda addaa kuni marti akka maalitti lakkaama akka qabeenya perceive ka ta'u kun akka qabeenyatti fakkeenyaaf maallaqa 100 naa kennin jedhamu maallaqa 1000 qaban jedhamu okay birrii yookaan qarshii 1000 qaban amma maqaa yeroo itti kenninu akka lakkaamoonni goonuu hin dandeenye fakkeenyaaf manii tana keessa akkasiin jedha kaariin property tokko birriin property tokko some other money property tokko isaan sun yommuu communal name isaanii kana keessa bahan hin lakkaaman fakkeenyaaf manii kana keessa birriin hoobaye 10 bir 1000 bir $100 jette count gochuu hin dandeessa again 3 cars 4 cars whatever jette count gochuu hin dandeessa as a whole din kun maal walitti qabee jira different items different properties items bakka tokko walirratti qabee waan jiruuf kana lakkaa'uu hin dandeenyu wantoota waliin fakkaanne baay'ee wal keessatti hammatee waan jiruuf jechuudha garuu yoo hin lakkoofna jenne maal gochuu hin dandeenya categorize goone in terms of different things in terms of bir in terms of cars in terms of house or in terms of some other property goone akka lakkaa'amutti fayyadamuu hin dandeenyu tokko I have so many friends so zaati gidduu maaltu many friends asitti ilaal look amma asitti akkatti sirratu qaba jechuudha because of slip of fingers sometimes when it happens kanarraa maal hubattan I have so many friends friend in ta'u money jedhee friend jechuun hin danda'u so many friends zaati kanaaf so zaati money plus plural countable noun money plus plural countable noun